Timbaaracha har'a geessan lakkiftanii hifannaadhaa fi dadhabbii wallaalummaa jalaa bahuu murteeffattan yaa ahbaabi yaa rahmaan koo gandalachuu meedaa darkaa irraa qabii baga geessan guyyaa eebbaa yaa urjiiwwan markaz Jaafar ibnu Abii Xaalibi. Timbaaracha har'a geessan lakkiftanii hifannaadhaa fi dadhabbii wallaalummaa jalaa bahuu murteeffattan yaa ahbaabi yaa rahmaan koo gandalachuu meedaa darkaa irraa qabii baga geessan guyyaa eebbaa yaa urjiiwwan markaz Jaafar ibnu Abii Xaalibi baga geessan guyyaa eebbaa yaa urjiiwwan markaz Jaafar ibnu Abii Xaalibi. Bismillaahi maqaa isaatii meedur faddaa walarra hamaafamtu deemtu maraa yaa rabbi koo qabiinarra sirreef keenye dubbannaa kan senne dogongora nu eewali yaa eewalaa waan hamtuu taate hundarra akkam jirtan yaa ikhwaanii warri afeerraa wattahan guyyaarra kan dhihorraa dhuftanii fi warri dhuftanis fagoorra maatii teessoo eebbisuudhaaf gammannee fi dhufne har'a baga geessan yaa urjiiwwan markaz Jaafar ibnu Abii Xaalib guyyaa gammachuu ta'eessan ta'arra baga geessan guyyaa eebbaa yaa urjiiwwan markaz Jaafar ibnu Abii Xaalib guyyaa gammachuu ta'eessan ta'arra gammachuu ta'eessaniif dhufee namuu teessoo adda addaarra hin bareechuudhaaf dhuftanii galatooma keessummoonni guyyaa har'a har'a gahuudhaaf gammachuu fuula isaanii irraa mul'ata laal urjiiwwan guyyaa har'a baga geessan yaa urjiiwwan isin ja'anne kun gira baga geessan yaa urjiiwwan isin ja'anne kun gira dimbaaracha har'a geessan lakkiftanii ifannaadhaa fi dadhabbii wallaalummaa jalaa bahuu murteeffattan yaa ahbaabi yaa rahmaan koo gandalachuu meedaa darkaa irraa qabii baga geessan guyyaa eebbaa yaa urjiiwwan markaz Jaafar ibnu Abii Xaalibi baga geessan guyyaa eebbaa yaa urjiiwwan markaz Jaafar ibnu Abii Xaalibi. Gammachuu bareedduu tanaa wanni qabu diin islaamii diin islaam rabbiin nuuf kennee guutuu beekaa irruudhaami addaan nuuf baay'aan siwaa maraa yoomuun qabu shakkifmami gammachuudha tunaan taree nan deebiftaani yaa qawmi salaamtaatoo hin daagannee salaamun alaykum warahmatullaahi min hakiimi gammachuu eebbaa ta'arraa walaaftuumi lammii teenya diinuuf baree baruuf carraa heltee ilmi yaa urjiiwwan baga geessan nuuf jabaadhu ammaas cimi jalaa bahuuf murteeffadhaa goloo wallaalaa cillimi rakkoo obsuun diin baranii obsa lubbuu teetittimi carraan illee gaafa duraa diin baruuf ni beeytaami jajjabaadhaa kun eegalaa xumuraami xumure seetee sobamtee baruu dhiiftee teessee ilmi jiruun tantee akkan taane jiruu booddii si nadaami jiruun tantee akkan taane jiruu booddeen si nadaami dimbaaracha har'a geessan lakkiftanii hifannaadhaa fi dadhabbii wallaalummaa jalaa bahuu murteeffattan yaa ahbaabi yaa rahmaan koo gandalachuu meedaa darkaa irraa qabii baga geessan guyyaa eebbaa yaa urjiiwwan markaz Jaafar ibnu Abii Xaalibi baga geessan guyyaa eebbaa yaa urjiiwwan markaz Jaafar ibnu Abii Xaalibi. Guyyaan irraa kan gammachuu guyyaa eebbaa barattoota duraan baruudhaaf carraa hin arganneeti ni beeyta wanni ifaan nama baasuu diin barachuu jabaatanii ilaal barnoota jabaadhaanuuf mee ammallee isin yaa'e eebbifamtoota jabaatteeti har'a geessee obsaan barachaa barnoota nama diirraa habbii baratee mee maalumaatti qixxaata gita Gitan qabu anaa miti, rasuula Rabbi dubbata. Nagayaa fi rahmata kee irra naaf bu'uus yaa goyta. Alhamdulillah yaa Rabbii, hordoftoota isaa nu taasiftee jirta. Baga gammaddan yaa urjiiwwan Markaz Jaafar ibnu Abi Xaalib, yaa goggootota. Baga gammaddan yaa urjiiwwan Markaz Jaafar ibnu Abi Xaalib, yaa goggootota. Baga ijaan arkitanii firii lafaati teeysanii tan waggoota itti dadhaabaa turtanii osoo nifaatiin barnoota tokkummaadhaan waliin deemtan tarkaanfattan tabba hunda. Jajjabeewwan diin islaamaa, mee maaltu si'een qixxaata? Diin barachaa har'a geessan lakkiftanii hifannaadhaa fi dadhabbii wallaalummaa jalaa bahuu murteeffattan yaa ahbaabi. Yaa Rahmaan koo, gandalachuu meedaa darkaa irraa qabii. Baga geessan guyyaa eebbaa yaa urjiiwwan Markaz Jaafar ibnu Abi Xaalibi. Baga geessan guyyaa eebbaa yaa urjiiwwan Markaz Jaafar ibnu Abi Xaalibi. Galma teessoo wal jaalalaa bakkii keessa jirru har'a abbaa gaarii qabaachuusaa akkanuma laalaa bara. Halkan guyyaa khidmaa diiniif jooraa jira. Diin barsiisuudhaafiif qabee waa mara laakkiseefirra barsiiseeti har'aan gahee kunoo eebbisaadhaa jira. Baga ijaan gartee har'aa yaa habiibi, lafaati ta'ee yeroo dheeraa. Ustaaz Jaafar diinaa qaalii, waan guddaa hojjattee har'a. Ustaaz Jaafar diinaa qaalii, waan guddaa hojjattee har'a. Seenaa tante hin dagattuu galmeen seenaatii abshira. Ilmoon leencaa leenca jechuun duraanuu himamee jira. Barsiisaasaa warri hin beekne sasuumaan baaraame har'a. Sheekh Bayaan Kaarroo beekamaa irra bara jira kunoo yeroo dheeraa. Sheekh Bayaan Kaarroo beekamaa irra bara jira kunoo yeroo dheeraa. Leenca ganama Rabbiin waa qabee fi fanni garaa garaa irra. Sheekh Bayaan Kaarroo jaamaa barsiisan sa'aatii bara. Sheekh Bayaan Kaarroo jaamaa barsiisan sa'aatii bara. Yaa urjiiwwan maatii teessoo numaa milkoo itan barsiisa gaarii kana barrabbirra jabeeffadha, jajjabaadha kana caala bara irra. Jabeeffadha, jajjabaadha kana caala bara irra. Diin barachaa har'a geessan lakkiftanii hifannaadhaa fi dadhabbii wallaalummaa jalaa bahuuf murteeffattan yaa ahbaabi. Yaa Rahmaan koo, gandalachuu meedaa darkaa irraa qabii. Baga geessan guyyaa eebbaa yaa urjiiwwan Markaz Jaafar ibnu Abi Xaalibi. Baga geessan guyyaa eebbaa yaa urjiiwwan Markaz Jaafar ibnu Abi Xaalibi. Osoon ifeen hin xumurreen waa isin itti dhaammadha. Yaa urjiiwwan Markaz Jaafar, kana caalaa nuuf jabaadha. Tokkummaa keessan jabeessaa, ajaja waaliitis godha. Tarsiimoo gaarii qabdanii hojiin keessan gaggaariidha. Itti fufaa akkanumaan, nurraa hin lallaafatina. Ustaaz Jaafar diinaa jechuun badhaasa ta'uu subadha. Jabeeffadha, irraa baruuf mudhii hidha. Halkan guyyaa isin barsiisuuf lafa hamileedhaan Rabbiitu isiniif laatee numa tolta barcarraadha. Haasidaa fi hizdi martii isin hin ta'een tahiniiti amiin jedha. Haasidaa fi hizdi martii isin hin ta'een tahiniiti amiin jedha. Guddadhaati urjii caalamaa tahaati nuuf mul'adha. Xumuradhe, kana caalaa hin dheeradhu, naaf jiraadha. Xumuradhe, kana caalaa hin dheeradhu, tii jiraadha. Xumuradhe kana caalaa hin dheeradhu, naaf jiraadha. Timbaaricha har'a geessan lakkiftanii hifannaadhaa fi dadhabbii wallaalummaa jalaa bahuu murteeffattan. Yaa ahbaabi, yaa rahmaan koo, gandalachuu meedaa dargaa irraa qabii. Baga geessan guyyaa eebbaa, yaa urjiiwwan Markaz Jaafar ibnu Abii Xaalibi. Baga geessan guyyaa eebbaa, yaa urjiiwwan Markaz Jaafar ibnu Abii Xaalibi.